waa'ee faarfannaa nu dhiyaateef Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Boloota keenya faarfannaadhaan nu tajaajilan Waaqayyo isaan eebbisuu isaaniin jennaa. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa. Har'aaf kan ramadamee isa qulqulluu sagalee wangeelaa dhaabbadhaatii dhaga'aa. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 25 hanga 29tti kan jiru maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoositti nan dubbisa. Kanaafis ani isinittan himaa waa'ee jireenya keessaniitti waan nyaattaniif waan dhugdaniif yookiis waan dhagna keessaniif waan uffattaniif hin yaadda'inaa. Jireenyi nyaatarra dhagnis uffatarra guddaan caala mitiiree. Simbirroota qilleensa keessa balali'an ilaalaa. Isaan hin facaasanii hin haamanis gombisaattis hin galchani, garuu abbaan keessan inni waaqarraa isaanin soora. Egaa isin immoo isaanirra guddaan caaltaniiree. Isin keessaa namni tokko hammam yaadda'ullee bara jireenya isaatiitti yeroo gabaabaa dabalachuu kan danda'u jiraaree. Waa'ee uffataa immoo maaliif yaaddoftu ree? Mee daraaronni bakkee attamitti akka biqilanii guddatan ilaalaa. Isaan hin soqanii hin fo'anis. Haa ta'uyyuu malee Solomoon mootichi inni ulfina guddaa qaba turellee isaan kana keessaa hamma isa tokkoo akka hin uffatin isinittan himaa. Ameen. Akkuma dhaabannee jirrutti dhugaa ba'uu amantii keenyaa walii wajjiniin hin beeksifanna. Waaqayyo abbaatti nan amanaa, uumaa waaqaatiif lafaa, danda'aa waan hundumaa, tokkicha ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosittis hafuura qulqulluudhaan kan ulfeeffame, Maariyaam durbattiis kan dhalate, Poonxoos Pilaaxoos durattis kan dhiphate, kan fannifame, kan du'e, kan awwaalames, guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e, gara waaqaattis kan ol ba'e, gara mirga Waaqayyo abbaa danda'aa waan hundumaas kan taa'e, achiis kan deebi'u, warra jiraniif warra du'anitti faraduudhaaf hafuura qulqulluuttis nan amanaa. Tokkicha qulqullaa waldaa kiristiyaanaa, tokkummaa qulqullootaas, dhiifamuu cubbuus, du'aa ka'uu fooniis, jireenya bara baraas. Ameen. Isa dhugaa baanee amantii kanatti qabamne akka jiraannuuf Waaqayyoo hunduma keenya nu haa gargaaru. Hin teenya. Yeroon kun yerootti waan Waaqayyo nuuf kenne kennaa keenyaan Waaqayyoon itti galateeffannuuf itti waaqeffannuudha. Sagaleen Waaqayyo akkas jedha. Sagalee kana keessaa erga dubbifannee booddee kennaa keenyaa Waaqayyoof dhiyeessina. Macaafaa ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Qorontos isa 2ffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6 kaasee isa jiru nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin. Namni harka isaa utuu hin guutin facaasu harka isaa utuu hin guutin hin galfata. Namni harka guutee facaasu immoo harka guutee hin galfata. Namni adduma addaan garaa duuba yookiis giddiidhaan utuu hin ta'in akka garaa isaatti murtoo godhetti kennuutu isaaf ta'a. Waaqayyoo nama gammachuudhaan kennu hin jaallata. Ameen. Waaqayyoon hin kadhanna mataa keenya gadi qabanne. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, kennaa hundumaa situ nuuf kenne, badhaadhummaan kennaan hundumtuu kan keetii. Inni mul'atu kan keetii, inni mul'annis kan keetii. Hundumaa yaa Waaqayyo situ harka keenyatti kenne. Si galateeffanna, kennaa kee kana hundumaaf galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo amma immoo fuula keetti akka dhiyaannee waan ati nuuf kennite kennuudhaan si waaqeffannuuf carraa situ nuu kenne. Yaa Gooftaa, amma saba fuuldura keetti dhiyaatanii kennaa isaanii qabatanii si waaqeffachuudhaaf, kennaa isaanii si dhiyeessuudhaaf jedhan kan akka ati eebbiftu si kadhannaa maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala kee nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyoo, kennaan walitti qabamu, horiin walitti qabamu kun bal'isuu wangeela keetiif akka ta'u, eebba ayyaana kee, eebba hafuura keetiitiin eebbisuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyo, akkasuma kennaa isaanii kennanii fuula keetti si waaqeffachuudhaaf kennaa isaanii qabatanii kan dhufan saba kana, gola isaanii, jireenya isaanii akka ati eebbiftu, hojii harka isaanii akka ati eebbiftu, waan eebba isaanii saamummoo irraa akka ati ittiftu si kadhannaa. Yaa Waaqayyo, ati daana'oo isinirraa nan abbooma, bilii midhaan keessan nyaatu isinirraa nan abbooma jetteetta.
maqaa gooftaa Yesuusiin waan diinagdee saba keetii nyaatu, diinagdee saba keetii kan dhoru, eebba saba keetii kan dhoru maqaa Yesuusiin irraa abboomuun jaalala kee haa ta'u. Gola saba keetii keessaa jireenya isaanii irraa maqaa Yesuus Kiristoosiin wanti eebba isaanii nyaatu yeroo kanaa ka'ee irraa kan ittisame haa ta'u. Waan hundumaa gochuun ni dandeessu saba kana eebbisuun, eebba hafuuraa, eebba waaqarraa, eebba lafarraa waan ittiin jiraatu sabni kun ati waaqarraa isaaniif kennuun jaalala kee haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Yeroo qabnu hundumaa kana keessatti ati nuuf argamii. Maqaa gooftaa keenyaa, fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Akkuma beekamu yeroo kanaa waldaan deebi'amee waaqeffachuun eegalamee jira. Kanaaf namoonni kennaa keessan gara waldaa dhuftanii kennuu hin dandeessu. Aarsaa kurnaffaa akkasuma waan waaqayyoo, hojii waaqayyoo akkatti hojjetamuuf barbaaddan kennuudhaaf yaada keessan irra jiru. Gara waldaa dhuftanii waldaatti galii gochuun hin danda'ama. Namoonni gara waldaa dhufuu hin dandeenye immoo lakkoobsa herrega baankii iskiriinii kana irratti argamuun waan waaqayyoof kennuun isiniif ta'u karaa sana gara waldaatti galii gootanii akka waldaa beeksiftan isiniin jenna. Amantoota keenya kennaa keessaniin hojiin waaqayyoo akka inni hojjetamu, hojiin waaqayyoo akka addaan hin cinne gootaniif, amanamummaadhaan kennaa keessan kennaa jirtaniif waldaan kiristiyaanaa isin eebbifti. Waaqayyo isin eebbisu isiniin jenna. Amanamummaan waaqayyoof ta'a, eebbisaa immoo isiniif ta'a. Kanaaf yeroo hundumaa akkuma jalqabdanii jirtanitti amanamummaadhaan qabeenyi waaqayyo isin biraa qabu mana keessanitti akka nafne ammas cimsitanii isa kanaa akka itti dammaqxanii kennaa keessan mana waaqayyootti kennitan adaraa isiniin jenna. Eebbifamaa, ulfaadhaa, fayyaa ta'a isiniin jenna. Waaqayyoo ammayyuu dabalee karaa hundumaa isina eebbisu. Yeroon kun ijoollotaaf yerootti waaqayyoon kadhannuudha. Ijoollonni maatiin gargaartanii akka isaan fuula waaqayyoo dura dhaabbataniif yeroo kanaa maatiin ijoollota lafa jiranitti akka isaanitti nuuf himtan isin gaafannaa. Ijoollonni yeroo kana waaqayyoon hin kadhannaa. Mataa keenyaa gadi qabannee waaqayyoon hin kadhannaa. Waaqayyoon kadhannaa. Ijoollonni mataa keessan gadi qabadhaa. Waaqayyoon hin kadhannaa. Yaa Waaqayyoo, waa'ee ijoollota kanaatiif guddaa goonee si galateeffannaa. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Ati mucoolii anarraan dhowwinaa kan jette waaqayyoodha. Gara kee akka dhufaniif yaa Waaqayyo eebba kee immoo akka isaanii kennituuf ijoollota gara kee akka dhufaniif waamicha isaanii goote. Amma ganama kana fuula kee kan dhufanii dhaabbatan yaa Waaqayyo ijoollota kana dabarsinee harka keetti kennina. Ati Waaqayyoo isa guddaas isa xiqqaas ni eebbifta. Gooftaa keenyaa kanaaf fuula kee kan jiran ijoollota kana eebba kee waaqarraatiin akka isaan eebbiftu si kadhannaa. Jaalala keetiif fedha kee nuuf haa ta'u. Yaa Gooftaa, ijoollonni kun karaa keetti akka guddataniif yeroo hundumaa si sodaachuutti dubbii keetti yaa Waaqayyo akka guddataniif ganama jireenya isaanii kanaa, biqila jireenya isaanii kanaa ka'anii dubbii kee barachuutti akka guddatan yaa Hafuura Waaqayyoo karaa hundumaa isaan barsiisuun, isaan gargaaruun jaalala kee nuuf haa ta'u. Jireenya isaanii biyya lafaa kana irratti galfata goonee sitti kenninaa. Wanti hamaan akka isaan hin arganne adaraa Gooftaa keenyaa bobaa kee jalatti akka nuuf eeggattu. Bara rakkisaa, bara hamaa kana keessa ulfina keetiif jedhanii si sodaachuutti akka guddatan yaa Waaqayyo dubbii keetti akka gargar hin baane argatanis dhabanis karaa hundumaattuu bara hundumaayyuu si wajjiniin akka jiraataniif ayyaanni kee maqaa Gooftaa Yesuusiin isaaniif haa baay'atu. Gooftaa maatii isaaniif kennite qajeelummaatti akka guddisan karaa hundumaa maatii kanas isaan gargaaruun jaalala keetiif fedha kee nuuf haa ta'u. Ayyaanni kee bara hundumaa nu wajjiniin haa ta'u. Maqaa Gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Yeroon kun yerootti sagalee Waaqayyoo karaa lallabaa dhageenyuudha. Guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo kan nutti dubbatanii luba waldaa keenyaa luba eebbisaa guutamaa ta'uu isaan gara kanatti dhiyaatanii sagalee Waaqayyoo nutti dubbatu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Hunduma keessaniin dhaggeeffattootaaf daawwattoota televezyiinii mo'aa akkasumas
amantoota waldaa keenya waldaa Beetel Makaana Yesuus Jamoo biyya biraa iddoo garaagaraa teessanii kan nu dhaggeeffattan hunduma keessan nagaan Waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u jechaa guyyaarra ammoo sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Sagaleen nuun har'a guyyaarraatti walii wajjin ilaallu akkuma kalaandara Makaana Yesuus irra jiru isaa walii wajjin ilaalla. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoobsa 26 hanga 31 isa jiru akkasumas ergaa Phaawulos gara warra Roomaa boqonnaa tokko lakkoobsa 18 hanga 25tti kan jiru darbinee walii wajjin ilaalla. Sagalee ani dubbisuu barbaadu mee Roomee boqonnaa tokko lakkoobsa 18 nan dubbisa. 18 warra isa jiru nan dubbisa. Innis akkana jedha. Dheekkamsi Waaqayyoo malee jiraachuuf jallinaan namoota hundumaa irratti Waaqarraa hin mul'ata hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo Waaqa hundumaa dandeessu si galateeffannaa Waaqa irratti lafa irratti galanni siif haa ta'u. Dubbii kee barbaanna sagalee jiraataa sagalee nama fayyisu jireenya namaa hiiku barbaannee irraa amma kottu maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kennutti dubbadhu. Ergaa seexanaa hafuura hamaa hojii isaa hundumaa nurraa hidhi. Dubbiin kee nu biran darbin cubbuuf dadhabbii keenya nuu dhiisii maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Iddoo kana keessatti jallina waan jedhu irratti dubbadha. Jallinni eessaa dhufa? Jallinni namoota keessa jallinni akka jiru beekamaadha. Inni jalqabaa jallinni jireenya namaa keessatti kan inni galu yeroo namni Waaqayyoon dhiisee Waaqayyoon dhaga'uu dhiisee Waaqayyo irraa galagalee jireenya mataasaa jiraatu jallinni jireenya namaatti gala. Waaqayyo jalqaba gaafa nama uumu akkuma sagalee Waaqayyo dubbifamee seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoobsa 26 kaafnee yeroo laallu Waaqayyo jalqaba nama yeroo uume akka bifa isaatti akka fakkeenya isaatti uume. Bifa Waaqayyoo fakkeenya Waaqayyoo yeroo jennu maal jechuu keenya yoo jenne ilaalle inni jalqabaa Waaqayyo qulqulluudha. Waaqayyo qulqulluudha. Namas Waaqayyo qulqullaa godhee uumuu isaa argina. Nama yeroo uume Waaqayyo jallinaa wajjin hin uumne. Nama yeroo uume Waaqayyo xuraa'inaa wajjin hin uumne. Nama yeroo uume Waaqayyo akka bifa isaatti akka fakkeenya isaatti ofitti aansee uumama hundumaa gararraa godhee Waaqayyo nama uume. Nama kana immoo yeroo uumu sagalee Waaqayyoo kana keessatti yeroo laallu waan hundumaa irrattidha. Waan hundumaa irratti namni gooftummaa akka qabaatu yookiis immoo aboof aangoo akka qabaatuuf uume. Namni uumamuunsaa Waaqayyo maaliif uume? Simbirroota qilleensarra balali'an, warra galaana keessa jiraatan, warra lafarra jiraatan, uumama hundumaa munyuuqaa lafarra munyuuqu hundumaa irratti nama Waaqayyo gooftummaadhaan aboo olaantummaa kenneefiitu ofitti aansee nama uume. Garuu wayi ta'uyyuu malee namni Waaqayyo ofitti aansee uume kuni akkuma beekamu erga seexanni karaa adda addaatiin yookiis immoo boofatti fakkeeffamee seera uumamaa boqonnaa 3 keessatti dhalli namaa dogoggorfame kaasee namni waa lamatu jireenya isaa keessatti argame. Waa lamatu jireenya isaa keessatti argame. Inni tokko jireenya namaa keessatti kan argame hamaaf gaarii adda baasanii beekuu. Inni tokko hamaaf gaarii adda baasanii beekuu. Inni lammaffaan immoo maaltu nama keessatti argame? Namni jallinaan yookiis immoo karaa qajeelaarraa karaa badiisaatti karaa jallinaatti deemuutu dhala namaa keessatti uumame. Yookiin immoo
dhala namaa keessatti argame. Yeroo sanaa kaasee namni gaarummaadhaan adeemuurra jallinaan guutamuutti ka'e. Seera uumamaa boqonnaa afurrannee gaafa laallu immoo iddootti obbolaan lamaan Qaayiliif Abeel warri jedhamanii ijoolleen Addaam Qaayil iddoo inni itti Abeeliin ajjeese argina. Namni gaa maal ta'a dhufe nama isa Waaqayyoo ofitti taasisee akka bifa isaatti akka fakkeenya isaatti uume kanatu nama ajjeesu ta'e. Hammeenyatutti gale. Dhala namaatti hammeenyi Waaqayyo malee jiraachuun, Waaqayyoon dhaga'uu dadhabuun, karaa Waaqayyoo gadhiisuun dhala namaatti gale. Akkasuma gaa hammeenyi namaa kun bara babal'ataa dhufe kana keessatti Waaqayyo immoo hin aaree hin gaddee hojiin namaa kun Waaqayyoon aarsuuf gaddisiisuutti ka'e. Kanarraa kan ka'e Waaqayyoo uumama hundumaa sababii namaatiif lafarraa balleessuudhaaf murteeffate. Uumama hundumaa waan lafarratti uumame hundumaa Waaqayyoo sababii namaatiif ilaalaa sababii horiitiif miti, sababii biqilaatiif miti, sababii warra qilleensarra balali'aniif miti, yookiin immoo sababii warra lafarra munyuuqaniif utuu hin ta'in sababii namaatiif nama isa kam isa Waaqayyo ofitti taasisee akka bifa isaatti akka fakkeenya isaatti uume sababii isaatiin Waaqayyo bishaan badiisaa fidee uumama balleessuudhaaf yeroo inni itti murteeffatu argina. Maaliif? Namatu karaa isaa jireenya isaa Waaqayyo irraa fageessee Waaqayyo wajjin jiraachuu dadhabe. Kanarraa kan ka'e bishaan badiisaa bara Nohi sana keessatti hin dhufe uumamni hundumtu lafa kanarraa bade. Uumamatu bade. Waaqayyo immoo araara qabeessa araara isaatiin immoo mil'ateetu uumama immoo namnis akka inni jiraatu godhee uumamni bade inni badee inni jiraatu akka jiraatu godhee immoo deebisee amma immoo Waaqayyo namni akka inni biyya lafaa kanarratti immoo lubbuu horatee jireenya haaraa immoo akka inni jiraatu godhe. Garuu waan nama dhibu keessaa bishaan badiisaa kana keessatti uumamni baay'een akka inni bade beektonni garagaraan dubbatu. Uumamni sanyiinsaa qomoonsaa lafarraa badee bishaan badiisaatii as deebi'anii sarvaayiv gochuu deebi'anii jiraachuu kan hin dandeenye uumamni baay'een akka isaan jiraatan hin dubbatama. Fakkeenyaaf hin dubbatama bineensi daayinoosarsi jedhamu. Bineensi kuni har'a biyya lafaarra hin jiru. Fiilmii garagaraatu ittiin hojjetama. Waan garagaraatu waa'ee isaatiin dubbatama. Daayinoosarsiin biyya lafaarraa kan inni badee bishaan badiisaa sana keessa akka inni badee beektonni qorannoo geggeessan hin dubbatu. Egaa daayinoosarsiin bishaan badiisaa sana wajjina baduyyuu malee bineensi garagaraas horiin qaqees biqilaan garagaraas kan maqaan isaa hin beekamne kan qorannoon irratti hin geggeeffamne baay'eessaa sana keessa baduu ni mala. Hin qoratamin iyyuu hin beekamin malee. Kanaaf egaa namni ergi gaafa cubbuutti kufee kaasee Waaqayyoof jiraachuu dadhabe. Dadhabbiin namaa ni jalqabamaa innoo jettanii Waaqayyoof jiraachuu dadhabuudha. Waaqayyoof jiraachuu dadhabuurraa kan ka'e yeroo Waaqayyo saba Israa'eliin biyya garbummaa keessaa baasee fuudhee biyya kakuutti biyya aannaniif damma yaasu
biyya kanaan jedhamu yeroo Waaqayyo deebisu namni Waaqayyoon eeggachuun nuugamee jedhe. Waaqayyoon amanachuu hin dadhabneedhe namni. Hin dadhabne. Kanaafiyyuu Waaqayyoon eeguurra jedhan. Aroonfaa warri Waaqayyoon dhagaanii saba Israa'eliin biyya Misir keessaa baasan. Museen hin ture. Kanaafuu Waaqa nu dura deemu. Waaqayyo isa sana dhiisaa. Amma Waaqa ijaan argamu. Harkaan qaqqabatamu. Waaqa fuuldura keenya deemu. Nu hojjedhaa jedhaniitu seera boqonnaa 32 lakkoofsa tokko kaaftanii gaafa laaltan yeroo namni Waaqa isa gargaaree biyya garbummaa keessaa baase dhiisee Waaqa tolfamaa waan jabbii fakkaatu yeroo namoonni hojjetatan argina. Egaa kun maayinni jallinni namaa itti fufaa dhufe. Jallinni biyya lafaa irratti baay'ataa dhufe. Jallinni baay'achuun kun immoo maal godhee? Waaqayyoon aarse. Waaqayyoon aarsuun isaa immoo maal godhee? Namaaf Waaqayyo gidduu girgiddaa ta'ee dhaabate. Namaaf Waaqayyo gidduu girgiddaa ta'ee dhaabate. Kanarraa kan ka'e namni Waaqayyoon aarsuun dhiisu, Waaqayyoon aaraa, Waaqayyoon dheekkamaa, dheekkamsi Waaqayyoo gaafa dhufu immoo dhala namaatiif, biyya lafaatiif cimaaf ulfaataa ta'e argama. Cimaaf ulfaataa ta'e argama. Kanaafi sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo laallu seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa 1 hanga 14 yeroo laallu seera keessa deebii 28 lakkoofsa 1 hanga 14 yeroo laallu lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Sagalee Waaqayyo gooftaa keessanii gaarii gootanii yoo dhageessan. Sagalee gooftaa keessanii gaarii gootanii yoo dhageessan jedha. Isin jedheetu eebba hedduu ergaa gurguddaa sagalee gurguddaa iddoo sana keessatti Waaqayyo dubbata. Karaa raajicha Isaayyaasis Waaqayyo kan inni jedhe isuma kanadha. Tolettanii yoo na dhageessan eebba lafarraa nyaattu. Hiyyettanii yoo diddan immoo billaatu sin nyaata. Kuni filosoofii filsifinnaa utuu hin ta'in, falaasama namaa utuu hin ta'in, haasaa nama tokkoo utuu hin ta'in, yookiin immoo raajiidhuma tokkotu ka'ee waan isatti dhaga'ame miiraan ka'ee dubbate utuu hin ta'in sagalee Waaqayyoo isa qulqulluudha. Tole yoo jettan, yoo abboomamtan, eebba lafarraa nyaattu, yoo diddan immoo billaatu sin nyaata. Egaa sagalee Waaqayyoo kana keessatti yeroo laallu Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 18 kaafnees egaa amma dubbifame yeroo laallu hammeenyi biyya lafaa irratti baay'atee dhufuu isaa arginu. Namni Waaqayyoon dhaga'uu dadhabu, Waaqayyoon dhaga'uu caalaa miira isaa dhaga'uu, Waaqayyoon dhaga'uu caalaa haala dhaggeeffachuu. Sababii isa kanaatiif jallinni, hammeenyi biyya lafaa irratti baay'ataa dhufe. Iddoo kana keessattis Phaawulos kan inni dubbatu suma kanadha. Waaqayyoon beekanii Waaqayyo wajjin jiraachuu dadhabuu, dhugaa ukkaamsuu, jallinaan deddeebi'uu, Waaqayyoon caalaa waan mul'atuuf ulfina kennuu, waan mul'atutti sagaduu, jireenya ofii Waaqayyotti kennuu caalaa waan biraa duukaa bu'uutu bal'ataa dhufe. Sababii isa kanaatiif lakkoofsa 26 kaaftanii yeroo laaltan immoo sababii kanaatiif jedha Roomee boqonnaa 1. Sababii kanaatiif Waaqayyo kajeellaa namummaa isaan nama salphisutti dabarsee isaan kenne jedha. Maalitti isaan kenne? Ilaa akkas jedha. Sababii kanaaf
waaqayyo kajeellaa nama salphisutti dabarsee isaan kenne. Kajeellaa namni irra biyya lafaa kana keessa baay'eensaa sooressa ta'uu, iyyeessa ta'uu, isa barate haa ta'uu, isa hin baranne haa ta'uu, dhiira ta'uu, dubartii haa ta'uu, xinnaaf guddaa ta'uu, namni kajeellaa keessa jira. Hundumtuu kajeellaa keessa jira. Kajeellaa keessaa ba'uu dadhabe. Egaa jara kana maal godhe waaqayyoo? Dabarsee kajeellaa isaan salphisu, kajeellaa foon isaanitti isaan kenne. Namni har'a kan inni bituu dadhabe, waan hundumaa danda'e namni of bituu dadhabe, ofii isaa bituu dadhabe, of geggeessuu dadhabe, miira keessaa ba'uu dadhabe namni, waaqayyoof bitamuu dadhabe namni, waaqayyoof abboomamuu dadhabe namni. Kajeellaa garagaraa keessa jira. Kajeellaa garagaraa keessa jira. Fedha mataa isaa duukaa jira. Hawwii foon isaa duukaa jira namni. Kanarraa kan ka'e yeroo yerootti dheekkamsi waaqayyoo, harki waaqayyoo biyya lafaa kanarratti mul'ataa dhufe. Har'oo maal keessa jirra jennee yoo laalle kajeellaa foonii keessa jirra. Kajeellaan foonii jechuun ejja duwwaa miti. Hannis kajeellaa fooniiti. Waaqayyoon malee jiraachuun kajeellaa fooniiti. Waaqayyoon kabaja kennuu dadhabuun kajeellaa fooniiti. Ulfina waaqayyoof ta'u waaqayyoof kennuu dadhabuun kajeellaadha. Akka namni waaqayyoon hin kabajne, akka namni waaqayyoon hin barbaanne, akka namni waaqayyoon hin barbaaddanne, waaqayyoo wajjin akka hin jiraanneef, sababii cubbuu namaatiif, sababii badiisa namaatiif, sababii dogoggora namaatiif kajeellaa foon isaatti kenna. Biyya lafaa kan irratti oteenye ilaalle gurguddoonni baay'een, warri biyya bushuu danda'an gurguddoonni baay'een waa meeqa godhanii addunyaa kana keessatti hojii meeqa hojjetanii garuu waan nama dhibu keessaa jireenya isaanii bituu dadhaban. Har'a mee ilaalaa biyya gurguddate warri bushan, pirezidaantonni gurguddaan addunyaa kana arraba isaanii to'achuu dadhaban. Waan barbaadan namaan jedhu, waan garaa isaanii keessa jiru namaan jedhu. Biyya bushuun isaan hin rakkisne, arraba isaanii, eenyummaa isaanii bituun garuu isaan rakkiseera. Kanaaf Solomoon akka jedhu nama biyya bitu caalaa, nama biyya bushu caalaa, nama of bitutu caalaadha. Namni sababii of bituu dadhabeef, sababii kajeellaa foon isaa jalaa ba'uu dadhabeef dheekkamsa waaqayyoo abaarsa jala jira. Kun immoo biyya lafaa irratti, nama irratti badii gurguddaa akka inni nurraan ga'aa jiru hin beekna. Kanaaf hooree maaltu barbaachisa yoo jenne sagalee waaqayyoo keessaa dhattanii gaafa laaltanii Isaayyaas boqonnaa 30 lakkoobsa 15-16 gaafa ilaaltanii sagalee waaqayyoo akkas jedha. Sagalee waaqayyoo akka nu isatti deebinu, akka nu waaqayyoo wajjin jiraan nu gorsa. Deebi'aa hin fayyitu. Deebi'aa jireenya argattu. Deebi'aa gara waaqayyootti, gara waaqayyoo isa qulqulluutti deebi'aa nuun jedha. Waaqayyo gooftaan ni qulqulluun kan Israa'el isin yoo deebitaniif, yoo gab jettan hin fayyitu. Calluma jettanii isa yoo manattaniif hin jabaattu jedha. Isin garuu diddanii lakkii
nuyi fardeeniin jalaa hin fiigna jettanii isin fardeen ariifataniin fiigdanii hin yaabbattanii waan hin yaabbanna waan jettaniif warri isin ari'atan akkasuma ariitiidhaan isin hin qabu. Of yoo amanattan warri isin jalaa baqattan jalaa ba'uu hin dandeessanii. Garuu immoo yoo deebitan yoo Waaqayyotti deebitan hin jiraattu. Har'a biyya lafaa kanaan maaltu barbaachisa? Tekinooloojiidhaa hoo? Guddina tekinooloojii gama isaatiin ta'uu danda'a. Kan dhala namaatiif barbaachisu guddina tekinooloojii beekumsa dhala namaa caalaa Waaqayyotti deebi'uudha. Waaqayyotti deebi'uudha. Gara Waaqayyotti deebi'uudha kan nu baasu. Hamma Waaqayyotti hin deebinetti jireenya jennee wanti nuyi yaaduu dandeenyu yookiis immoo jireenya jennee wanti nuyi abdachuu dandeenyu waan jiru natti hin fakkaatu. Jireenya jennee wanti nuyi abdachuu dandeenyu waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf har'a maaltu nurraa barbaadama? Mee kottaa ganama kana waan garaagaraa waan naannoo keenyaa wacu dhiifnee kanatu karaadha. Kanatu dhugaadha. Asiin deemi, asiin bayi, waaqeffannaa isa kana duukaa bu'i, isa nuun jedhu dhiifnee mee isa waaqaaf lafa uume, isa nama akka bifa isaatti, akka fakkeenya isaatti uume Waaqayyo duukaa bu'u. Isa booddee jireenyatti baana. Isa booddee jireenyatti deebina. Kanarraa kan hafe haalli jijjiiramuun, siyaasi jijjiiramuun, biyyi jijjiiramuun, wanta biraa ta'uun jireenya hin ta'u. Kiristoostu jireenya ta'a. Kanaafuu kottaa har'a kan na dhaggeeffattan sagalee Waaqayyoo kan nagaa jirtan mee kottaa mee isa hundumaa caalu caamee iddoo jirru laalla. Addaamiin gaaf tokko Waaqayyo akkasitti hin jedhe. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoobsa 7 kaaftanii jettanii ilaaltan yaa Addaam eessa jirtaa? Eessa iddoo natti jirtu? Eessa jirtaa? Eessa iddoo natti jirtu? Adreesiin keessan eessa? Adreesiin keessan Waaqayyo wajjin immoo waaqa tolfamaa wajjin? Waaqayyo wajjin immoo ofii keessanii wajjin jirtu? Waaqayyo wajjin jirtu moo jireenya biyya lafaa wajjin jirru? Kottaa adreesii keenya ilaallaa. Akka jedhu sagalee Waaqayyoo Qorontoos duraa 2 boqonnaa 13 lakkoobsa 5 irratti akka jedhu amantiitti jirtu yoo taatan isinumti qoraa of ilaalaa. Abjuu hiiktuu bira naqinaa. Isinumti qoraa of ilaalaa. Raajii barbaachan naqinaa. Isinumti qoraa of ilaalaa. Haala baraa duukaan deeminaa. Isinumti qoraa of ilaalaa. Eessan jiraa ofiin jedhame? Eessan jira? Abaarsa keessan jira moo jireenya keessan jira? Ulfina keessan jira moo salphina keessan jira? Ermiyaasiin akkasittiin jedhe Waaqayyo gaafa waame. Yaa Ermiyaas yoo ati isa ulfaataa isa salphaarraa adda baafte, isa ulfina qabeessa isa salphataarraa yoo adda baafte akka afaan koo taata jedhe Waaqayyo. Noo isa salphachaas isa salphinaas isa ulfinaas wal keessa baannee deemna. Kun immoo jireenyaan nu ga'u karaatti nu hambisa. Kanaafuu kottaa Waaqayyoon malee jiraachuurraa gara Waaqayyootti deebina. Salphina keessaa gara ulfinaatti deebina. Maatiyos boqonnaa 6 lakkoobsa 25-29 tti yoo ilaaltan wangeela Maatiyos boqonnaa 6 25-29 yeroo ilaaltan waa'ee nyaataa, waa'ee uffataa isa kanatti sagalee Waaqayyoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa sagalee isaatii namoota gorsa. Har'a sanu ilaallu caalaa nutu caala. Nurra immoo kan caalu Waaqayyoo caala. Kanaaf gara Waaqayyootti deebinu. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Sagalee Waaqayyoo ansi jalqaba dubbise Roomee boqonnaa 1 lakkoobsa 18 dheekkamsi Waaqayyoo malee jiraachuuf jallina namootaa hundumaa irratti Waaqarraa
hin mul'ataa jedha. Waaqayyoon malee jiraachuu Waaqayyoo sin oolchu. Saba nana warri na dhaggeeffattan Waaqayyoon malee Waaqa isa waa'ee keessaniif fannifame Kiristoos malee jiraachuu Waaqayyoo sin oolchu. Mee hin kadhanna Waaqayyoon. Mee jireenya keenya deebifanna. Mee kottaa harka keessan gara Waaqayyootti ol kaasaa. Gara Waaqayyootti deebi'aa. Waaqayyo jireenya ilaamee barri jijjiiramee homaa siin fidu. Bara 2012 dabarsine. Amma immoo bara 2013 keessa jirra. Barri ofii isaatiin homaa siin fidu. Hin gowwoomin. Waaqayyoodha kan siif waan hundumaa fidu. Dukkana keessatti ifa sii ta'a. Badiisa keessatti jireenya sii ta'a. Du'a keessaa ol si kaasa. Kanaaf kottaa saba Waaqayyoo, ijoollee Waaqayyoo gara Waaqayyootti deebinaa. Deebi'aa. Deebi'aa. Ha deebinu. Haalelujaa. Yaa Waaqayyoo, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin aniif ijoolleen kee fuula kee dura jirra. Jireenyi si harka jira. Ifni si harka jira. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kanan deebinaa nu deebisuun jaalala kee haa ta'u. Ganama kana si barbaaddannaa nuuf argamuun jaalala kee haa ta'u. Ganama kana of binnee jiraanna. Jallina dhiifnee yaa Waaqayyo karaa qajeelaa irra jiraanna. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati ganama kana nu gargaari. Hafuura kee nu gargaari. Ayyaana kee nu gargaari. Biyya keenya gargaari. Saba keenya gargaari. Lafa keenya gargaari. Yaa Waaqayyo kallattii hundumaatiin harki kee araarri kee nu wajjin haa ta'u. Gooftaa waldaa kiristaanaatii wajjin ta'i. Waldaan kiristaanaa bara isheen itti dhugaa dubbattu, bara isheen itti dhugaa mul'iftu, bara isheen itti yaa Waaqayyo Gooftaa macaa mootummaa Waaqayyoo lallabdu, jireenya bara baraa lallabdu, maqaa Yesuus Kiristoosiin akkati gootuu fi jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo biyya keenya warra biyya geggeessan, geggeessitoota biyyaa ayyaana keetiif, araara keetiin, geggeessaa hafuura keetiin maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan to'adhu. Ayyaanni kee araarri kee wajjin haa ta'u. Saba kee wajjin ta'i. Warra dogoggoranii kaleessa sii wajjin adeemaa turanii amma immoo si dhiisan yeroo kanaa kaasii sagalee kanaan maqaa Yesuusiin gara jireenyaatti deebisi. Deebi'anii mana kee keessa dhaabatanii sii wajjin saganteeffatanii akka isaan jiraataniif isaan gargaari. Hunduma keenya nu eebbisi. Iddoo kana kan jiran yaa Waaqayyo Gooftaa ogeessota kaameeraa keenya maqaa Yesuusiin jireenya isaanii baanii galuu isaanii maqaa Gooftaa Yesuusiin ati eebbisi. Hunduma keenyaa wajjin harki kee haa ta'u. Dubbii dhageenya jireenya keenya keessa nuu bushi. Bara keenya yeroo keenya eebbisi. Maqaa Gooftaa Yesuusiin Ameen. Ulfadha. Waaqayyo sina eebbisu eebbifama. Sagalee Waaqayyoo gara keenya dhufeef Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Waaqayyo dubbii isaa isa dhageenye nuuf haa eebbisu. Dubbii Waaqayyoo kan nutti dubbatan luba keenyas Waaqayyoo isaan eebbisu. Dubbii isaatiin akka jiraannuuf immoo Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru. Yeroo kanaa Waaqayyoon yerootti kadhannuudha. Kadhata waliigalaa yerootti qabaannuudha. Waaqayyoon hin kadhannaa. Mataa keenya gadi qabannee fuula Waaqayyootti waan hundumaatiif Waaqayyoon hin kadhannaa. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa guddaa goonee si galateeffannaa, galanni siif haa ta'u. Yeroo kana immoo sagalee kee sanuu ergiteef sanutti dubbatteef dubbii keessa waan hundumaa gochuu danda'uun gara keenya isa dhufteef maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Yaa Waaqayyo warra sagalee keetiif bulanii sagalee keetti jiraatanii ulfina siif kennanii si sodaatanii bara isaanii guutummaa deddeebi'an akka taanuuf gaafa hundumaa ayyaanni kee warra har'a sagalee kana dhageenyeef maqaa Gooftaa Yesuusiin nuuf haa baay'atu. Gooftaa keenya amma yeroo kana si kadhannaa. Waa'ee biyya keenyaatiif, waa'ee saba keenyaa, waa'ee waldaa keenyaatiif si kadhannaa. Yaa Waaqayyo ati danda'aadha, waan hundumaa gochuudhaaf humna qabdaa. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin biyya keenyaaf nagaa akka ati kennitu, araara akka ati biyya keenyaaf gootuuf si kadhannaa. Jaalala keetiif fedha kee nuuf haa ta'u. Yeroo kana yaa Waaqayyo nagaa akka ati nuuf kennitu Waaqayyo Waaqa nagaan ni taate. Dubbiin kee akka jedhutti yaa Waaqayyo Gooftaa nagaa mataa nagaa kan ta'e si dhagatii ta'eef Kiristoos nagaa keenya jedhamee caafamee akkuma jiru ganama kana si kadhannaa nagaa akka ati nuu taatu, lafa keenyaaf nagaa akka ati taatu,
qilleensa biyya keenyaaf nagaa akkati taatu, saba keenyaaf nagaa akkati taatu, isa si beekuuf nagaa akkati taatu, isa si hin beekneef illee nagaa akkati taatu si kadhanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenya gargaaruun jaalala kee nuuf haa ta'u. Yaa gooftaa, amma yeroo kana fuula keetti dhukkubsatanii kallattii garagaraatiin iddoo garagaraatti rakkina adda addaa keessa kan jiran, mana yaalaa keessa, mana isaanii ciisanii kan jiran, yeroo kana fuula keetti dabarsinee kennina maqaa gooftaa Yesuusiin. Fayyinni si biraa dhufa, fayyina si biraa ta'e isaaniif kennuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Yaa harka Waaqayyoo, yaa isa fayyisuudhaaf dandeessu, gaarummaa Waaqayyoo isa waan hundumaa gochuudhaaf dandeessu, yeroo kana dhukkubsatanii gara kee kan ilaalani, gaarummaa kee isaanitti argisiisuun jaalala keetiif fedha kee nuuf haa ta'u. Araara kee isaaniif gochuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyoo, dabarsinee sitti ilaannaa waldaa kiristiyaanaa keenya, waldaa kiristiyaanaa maqaa keetiin iddoo hundumaatti hojii kee hojjechuudhaaf fagoo irratti dhiyoo irratti afaan garagaraatiin wangeela mootummaa Waaqayyoo babal'isuudhaaf hojiitti jirtu sitti kennina. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hojii kee hojjechuudhaaf kan bobba'anii jiran yeroo kana garboota kee gargaaruun jaalala kee nuuf haa ta'u. Gooftaa keenyaa, wangeelli lafti hin geenye, maqaa kee warri hin dhageenye wangeela haa dhaga'aniif, sitti haa amananiif, wangeela fudhatanii kan ba'an hojjetoota yaa Waaqayyo, misiyoonota biyya fagoo jiran, biyya dhiyoo jiran, iddoo garagaraa kan jiran, haala mijataa keessa, haala immoo mijataa hin taane keessas ta'anii hojii kee hojjechuudhaaf kan bobba'anii jiran yeroo kana si kadhanna yaa Waaqayyo, isaan gargaaruun jaalala kee nuuf haa ta'u. Ayyaanni kee, humni kee lafa isaan jiranitti isaaniif haa baay'atu. Maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Dubbii kee waan nutti dubbatteef galanni siif haa ta'u. Torbanoota fuula keenya dura jiran, guyyoota hafan, baroota keenya hundumaa immoo dabarsinee sitti kennina. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin nurkaafuuchuun jaalala kee haa ta'u. Saba keef yaa Waaqayyo gooftaa, iddoo dhokaataa akkati taatu, hamaa akkati isa oolchitu, yaa Waaqayyo eegumsa amansiisaadhaan saba kee akka ta'e hedduu harka keetti dabarsinee kennineerra. Saba keenya nurkaafuuchuun jaalala kee haa ta'u. Maqaan kee galateeffamu. Dubbii guyyaa har'aa nutti dubbatteef, hojii keessa qulqullaa'aa hojjetame hundumaaf galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Yaa abbaa keenyaa waaqarra kan jiraattu, maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarrattis haa ta'u. Kan nu ga'u buddeen keenya har'a nuuf kenni, yakka keenya nuuf dhiisi, nus kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu, qoramatti nun galchin, hamaa nu oolchi malee. Mootummaanan keetiyoo, humnis galannis bara baraan. Ameen. Keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebbasaa fudhadhaa. Waaqayyo sina eebbisuu, sina eegusii. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisuu, nagaa isaas isiniif haa kennu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsuu, isinitti araaramu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyo tokkoon. Ameen.
hin teenya. Sagantaan keenya asuma irratti xumuramaa. Waaqayyoo isin eebbisuu isiniin jennaa. Karaa adda addaatiin tajaajila kana kan kennan sagalee Waaqayyoo dubbachuudhaan faarfannaadhaan tajaajila waldaa keessatti ta'e kana hundumaa irratti kan hirmatan Waaqayyo isin eebbisuu. Akkasuma hojjettoota televezyiinii mo'aa sagantaa kana waraabuudhaan iddoo kanatti tajaajila kana kan nuuf kennitan Waaqayyoo isin eebbisuu. Bara keessan jireenya keessan eebbifamaa isiniin jennaa. Torbanni fuula keenya dura jiru kun torban nagaa, torban eebbaa. Waaqayyo hunduma keenyaaf haa godhu. Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u. Nagaa Waaqayyootti tura. Iddo homtuun jiree firii nagaa fannee jireenya.